Maamma Beyaan irraa ani dhiiraati. Ani wardaan Oromoo dhiiraati. Maamma Beyaan aboon ani laay Ani dhiifama boo an ibsa dhiira amma ibsa ibsa an dhalaa Ani hin dhiira arrabsu ani dhiifama Maamma hin Beyaan gaafatu. kanarra Bakka amma baan dhiifama siin jennee jira dhiisi dhiifama siin jennee No, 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 maalirraan dhiifama je'ame ani laala. Ani gaa waan hin dhiira ta'eef Aawoo dhiifama ishiin siin jee siin garuu jette gaa aawoo kiyyaa ishiin siin jette afaan kan kee camlaaqaa kana waliif sina siraata itti godhi akka rabbiin beekamu. Eegaa amma Akka dhiifama siin rabbiin jette. beekamu. Bar warda Camlaaqaa warda akkanatti hin cacamaallaqiin mootummaadhaan akka warda. nama daffartee luchee haadha namaa maarree jechuu kanaati kabajaa fi godhi. Hoola. Wallaahi waardan Dhiifama jedha. jajjeeftee jirti. Jajjeeftee jirti amma baan duutee jirta bakkaati. Namni akkamitti namni duraa kee anaattu dhiifama gaafatattee gaafatte yoo rabbii sun sodaadhu. Tish. Kutee. Kutee moo. Ibsa ani kun Ibsaan kun akka nama jantaa dhiira waan hin qaama ta'iniif jecha akka dhiiratti isa laaleetii miti si galee osoo dhiira ta'ee beekaa ta'e har'a osoo na waan fedhe jehu sheemii na qabsiisuu qaba mana dhiifaman jedhoone darsa kuduraa. Yaa waarda. Orumarraa Qiyaama. gaffiddee bara. Orumarraa nutti gaffiddee kan duraa sana. Rabbii sun sodaadhuti. Haay. Amma namni wardaan ni maraatte yoo jedhe gaafate maraatuuti je namaaf hin ibsa malee arrabatti achiin kutan maraatu anu maraatu yoo taniin qabu ta'e maraatu taniin giseen aareef qabuu hin dandeenyeetiin qaba. San immoo siifin hima maraatuuti yaa maraattuudha akkan akkanaa jeetiin adda namaa baasa. Amma gaa mana banatee sira gaxaa. Mana eenyu himee haati isa dhalte Oromiyaa keessa waliin jirraa inni gaduma ba'ee jecha tokko wardaadhaan haa joorra qiyaamaan buute. Gaduma haa boome isa laalaa gwaasaniin isaa quuddaa. Odoo inni mana banatee dura irra ganne jabbii mana banadhu. Warda aniyyuu si Ani ragatuun an nama sin arrabsu an arrabaafillee qophii miti ati yoo arraba Wardaan barbaadde du'aa deemi irra ragadhi jirti amma baladhu. tuqinaani. Anuu Gisee inni sodaachaa gabbee maqaa kiyya tuqe akkasittiin viidiyoo irraa waraabee bakka inni jirutti gartee akkasitti isa gaafadha malee ani isa arrabsu. Dalagaan Yaa dalagaa amma abbaan ati waa'ee waardaan beektu waardaan tanatti noo muniiraa bakka ishiin jirtu itti reete. An ifitti waan takka laal. Waardaan Gadi ba'e gatu. gabbee waarda waajee an keessa hin jiru manguddummas boodinatti dhufte ammumas itti malaa hin dhaga'an sin dhaga'u sin dhaga'u. Ibsaa Harar wanti jettaa, hawwataa jettaa, addeellee sana jettaa akka jiranitti ilaal hundi qaamni seeraa guutuun na wajjin jira. Gadi ba'ee inni har'a waan takka naanaa jiru har'a haati isa dhalte. An keessa hin jiru booda. Nagaan manuma keessa hin jiratu si awwaalti waardan. Ani hararuu yaade nagaan hararii gabbu'ee qoricha isaa qota. Mee ati maamma bayanii warra gabbaatee toma jecha takka jettee haadha faateen na seete kookkaa haati faatee tukaa yeroo jirtiif akkasii si dhiiste wasaka quxuraa najisa naman ta'e najisa dubartii gabbee hudduuteetiin harkaa qabachuun sunuu seeraan ala silaa. Waarda na arrabse amma dhiisa kana nurraa. Kun ififuu haa arrabfame maan nurraa arrabsa kana Garuu sheexaana waan gaarumaa wal An sheexaana na fakkaataa Ani bara kun rakkoo namaa qaba wallaahi laziim. Akkamitti nama wal sidiraa oolaa dhiifama wallaahi warada. I'm so sorry wallaahi. Ashti. Atis sheexaanni guddaan tokko sii gaafa bakka itti dhaabbatte dhaabbadde oowwi tokko dhufee na keessa seene. Wallaahi tanan jaami tanan jaamti. Roobsani ammas baalageen macarashaa. Roobsa namaan goone ibsaa si jalqabe. Maalin balleessa waa takkaan goone situ jalqabe. Ani jala Gootee akkatti kakatiin rabbii suma sodaadhu dhiiraa dhiirti waan sodaattu. Sodee. Maal jee? Sodaa miti bar. Ati maa birraacha uftaree dafaan. A'aa waan jee. Ani jala tuqee bar. A'aa maal jetteen mamabbaan jiruun si ajjeefte ati duutee deemi haada dhiyoon tanaa ifitti keessa san fudhuuti ifitti kaa hin jenneen mamabbaan. Kamtu jee Kanaa jeen roobsan kanasi. Maaya aadaa yoo. Akka inni maaliif sana yaaddoo inni akkas namni akkasii ati maal yaaddee akkas jetteen Maa kanaa ol sila agaa awwaaltuu naaree ajjeefte. Maal godheetin ajjeese jaartii qabaa Ani gurbaan ilmoo qabaaf jalaaye nuti isaa safaataan beene hoolaadhaan arrabsee malee maal godheetin ajjeese maamma bayaan yoo Ati ilaalan akkamitti bareedaa nama kana ila jaartiin isaa bareeddu sanii warda Turkee akkamitti kan nama ta'e hagana yoo. ga'u kana nama akkanatti nama beekamaa kana gizee asuma fuutee sila maamma bayaan ka jedhan ka maraate sanii ni fayyee Eegaa jettee ni isaa bar duuba akka achitti maraatee dhooyte bar. godhateen maali beeka duubaan viidiyoo isaa harkeeni waan hin beekuun qabaan eebate gaa. Hai inni yoo maraatee an Ni viidiyoo fayyee harkee jettee ni bar. fayyee inni hin Amas beeku fayyee silaa chaalenjii seenaa kanaa seenaan follow nu goosiftu baqa amma. Seenaa follow nu goosiftu let's go. Fooloo na godha jala keenya maamma bayaan achi deemame. Chaalenjii ta'e karaa followtti deemi. Foolootti argadhaa warra gastii irra jirutti. Dafaa jalaa gabbuudha. Foolootti argadhaa warra Ifumaa gastii. maamma bayaan arrabsitanii Yaa, warra jijjiirama. arrabsitan ammas ifumaa Warda arrabsitanii. maamma bayaan ukkoo ቆንጆ ነው። ቆንጆ እኮ ነው። በጣም ያምራል። ያምራል። እንዴ በጣም አይተሽዋል። ረጅም ከኢብሳ ይሻላል። dhaabbina ni qaba uummata jala ibsaa kanaa fi mucaa kana irrallee dhaabbina ni qaba maamma bayaan akka dhugatti Akka dhugaatti yaa. Xiqqoo ni qallate foon hin qabu malee. Foonni ወንዳ nyaata ወንድ gaa ነው። foonni ቆንጅዬ foonni የሆነ ሰው hiraarti isa dhorke gaa hiraarti miidiyaa osoo sirra bulaa mee sirra olee sirra bulaa malee silaa gizee dura awwala sheekaa sanfaa akka itti bareedu wallaahi billaahi amma fokkotee jira dhiis narraa. አልመረቀንም እስከሚመረቅን Foolootti ergadhaa foolootti አይናገርሽም ergadhaa ነበር። hundumattuu. Ibsa abbaa jaalalaatti fooloo ergadhaa miliyoona seenuuf deema xiqqoo booda. Miliyoona galchaan. Ibsaan ifuma maamma bayaan uwwisee uwwistanii mucaa namaa ifii arrabsitan malee ani hin arrabsine haa isinuma arrabse wallaahi. Wallahi. Isaanii sitti kaasanii biraa Dhiifama hafan. wallahi warda Maamma wallahi. Bayaan osoo hin dubbatin ibsa ibsatu akka Mahammad dubbatu goose. Idaa namni kun yoo jala tuqan numa bobaa. Yaa'iin akka dhaabbattu hin feene iyyuu bara deemaa bultuu fedhe inni garuu harkaa karatti dhaabbatte malee Ee ol naan deebisuu dafee dhiifama godhee fi jalaa dhaabisne dhiifama Oi jeeni. seenaa assalaamu alaikum yooyyaa jirra jirtu uummata. Waalaikum Waalaikum assalaam. assalaam. Eenyu? Qoy bakka ibsaaf roobsaniif jarri kun jirtutti maa foon irraa nyaattan namicha. Miskiina wallahi. Maal qaba irraa nyaannu dubbo. Hai kara kanaan waan irratti hafee irraa kaasuu jirtan dhugaa. Inni illee beektan Amma maamma bayaan deemee jira mi lafa kaayyaddaa dhiisaa. Inni deemee jira waan biraa uffadhaa. Mana banachuun oolu meeram tokko erga Haa haadha banu ilaalee manaa miti Yoo waan fedhe dhaqee haa banatu ilaala dhiisaadha. hoogganaa mana Dhimma banuu sana oolu wallah. haasaadha. Gizee namni deeme namarraa hin qarayina waan biraatti banadhaa. Maal irra turtan ibsaa? Fuudhaa fi heeruma irra turtanii? Follow irra turte Yaa follow wal godhaa ture. fooloo wal Baay'ee godhaa. fooloo na godhaa gaa jara keenya deemuuf hin deemaa daddafaa. Ati roobsanii waliin hin tazaammadduure amma wardaayee. Amma Nama tokko iyyuu hin barbaadu. Nama walaayyuu qalladaa ture. Nama tokko iyyuu hin barbaadu. Ibsa An jaarsuma miidiyaa irra roobsan beeku keessaa hin laallataa barbaadu. turte An jaarsi yoon heerumellee Malaaxaan silaa naaf ta'u jette. katakkaa haadha jalaan beeyin gartee kadalagaa Gabbu'a isaatii gabbu'a fi rakkoo hin qabu. malee akka Miidiyaa miidiyaa irraa irra beeyin gabbu'a manatti barbaadu. sii gala. Manatti sii gala. An jaarsuma tiktook qabuun heerumuu. Atoo tiiktookii qabsaa Ni guba. Ogguun isa wajjin walitti wal fuune tiktookii kanaa dileetiin godhan. Wardayyee bareedduu ibsaa si jaallataa. Ibsaa magaalaa kanatti hin qabin. Ayyaa. Laa. Oh, walitti kaasuuf Baay'ee deemni sun jedhu tokko bichaan na kofalchiisaadha. Jara keenya si yoo guu fooloo nu godhaa isin jan fooloo nu godhu wallaaltan moo maali amriin isin ibbu. Guys fooloo irraa balleessuu wallaaltan immoo maalidha waan sana Roobsanii fi Guys ibsaa keessa eenyu naa fuutu mee maraxaa ibsaallee fooloo godhaa yeroo dhiyootti miliyoona seenuuf deema guys. Mee fooloo godhan mee miliyoona takka niin kabajaa fi Seenaa jiru jira. seenaa fooloo godhaani. Viidiyoo naa Ibsaan dalagee namatti viidiyoo takka dalagee nan barnan seena. Ibsa abbaa Viidiyoo jaalala dalagee si ergu waatsaappiin. Ee naa ergee dalage yoo guyyaa ganaa keessatti miliyoona seente chaalenjii wayii takka godhi. Chaalenjii naa kennan Chaalenjiin godha bakka ayyee. ibsa. Ayyaa. Nan heerumaa jeen bakka warda. Oromo. Yoo guyyaa ganaa keessatti miliyoona seene nan heerumaa jeen. Na gaafataa jira. Ati yoo guyyaa agasii keessa miliyoona seente na fuuta. An seerumuun fedhu reen. Hin fuudhare. An seerumuun fedhu ree rakkoo tanaa. Atis nan fuudhini anis sin heerumu. Naaf etabbala jennee waliin hin jenne ibsaa maalisi? Awyo jazbaa tana. Ajuuzaa tana wallahi. Na argattaan. Na argattaan. Haay ati na harkataa hogga ani yoo nama akka kiyyaa magaalaa keessa deete nama akka kiyyaa furdaanumaan harkattuu dhugaan siima. Na argattaan. Naashida. Anaan naashidaadha ibsaa. Harmallaa jee bar harmallaa jee. Idaa akkasiin. Dubbuma ganaa tana arrabshaa ta'e barra. Mee annuun heerumne isitti harmallaa ta'uu yoo quba qaba inni na fuudhee Wanta na hiike. harmarraa jechuun maali sila? Nama heerumee bee. Biyyarsitti akkam jettan dhalaa guu jaarsa jalaa deemte akkam jettan. Madri waan jedhaniin hin beekan. Akkamitti hin beene bannaatish. Nama heerumtee baate jedhamti malee afaan biraa. Warda gursummeetti an gursummeetti. Gursummeetti. Gursummeetti seenaan tun naa dhalaan arsii bar waa dhokasiti dhiira wayya. An dhiira arsii malee Isiin dhalaa arsii arsii kanaa miti wajjin isiin waliin ta'u. salaale. An arsii miti bar shawaadha. Isiinuu gursummeettiidha seenaanu. Ee ta heerumteen beenumaa hin jirtu ati dubra silaa amma seenaa. Anti Dubrummaa yoom na qabda. gurgurte? Ay hanganaa dingilnan. Hindee? Hin qabdu dubra dhalaan Bakka arsii dingatte. Subhaanallah. Maraatee roobsan. Seenaa akka namni si laallatu manzaraa ofirraa fuudhi. Maalan caakkaadha kawaadhoo isaan Laallamuun fedha laallamuun fedha ija na dhukkuba mana ture. Mee kanin an dingilii qabu kana an dubraa harma laalaan jaasa nun qaanfatu. Harmallaa ta'uu kiyya isaa beekansa. Ganaa na kofalchiiste wandaallee. Maaliif isa kofalchisa bifti tiyyaan heerumneeni. Ganaan heerumneeta. Amma dhiyoo daa'ima Warda. seenaa qaban jennee maqaa Qaamas seenaa qaban furdate malee ati daa'ima bara. Foontu qabeen yaa foontu qabe malee daa'iman beeksiftu. Seenaaf isin Foon hin foon lakkuma. malee daa'iman beeksifti fuula isiittu himaa bara. Namni akka fedhe Ana guddaa naa yoo taate feelaat bara fuulli ana siif hima. ta'u. Fuulli kuni umrii tantee ni hima. Furdinni akka feete furdoo taatee qalloo taatee furdinni ni hima. Fuulli namaa uumamaan ni hima si galee. Amma inni akkanaan dhiira sadi heerumee hiikeetti numa harma laanaan jaabar. Ani amma Eebba toora argee nama naan jedhan eebba natti fakkaatee fudhadha dhugaa rabbii. Yaa jechi akkasii dubartiin Harmallaa jechuun heerumin eebbaa bara harmallaa jechuun arrabaa miti ammas. Garuu dubartiin heerumin jechi akkasii dhoowwaadha dhugaa safu. Safuudhee osoo hin heerumin harmallaa naan jechuun tun aarsee bara. Silaan heerumeetillee hiikee rakkoon qabu. Wardaan si fuudhee waliin hin hinaasi. Wardaa ati hagammaan heerumne dhugaa rabbi. Hin heerumne wallaahi akkanumatti hin taa'u jira. Abdii mokkortaa Ilmoo jaha qabdan hin jedhani maa? Wayii ani ilmoo takkaa hundallee ilmaan akka Oromoon tun akka Oromoo bara maqaa si buustee si heerumsiistee si fuusistee si hiiksistee si dhalchiistee waa meeqa siin jetti bara Oromoon. Umrii kana maan heerumne wardaa. Umrii kan Umriin kanaan gizeetti umriin kiyya meeqa si fakkaata? 40 seentu. Haara abdii daa'ima siin jedhan. Amma 40 seenuuf amma tokkoon naafe. Silaa yoo ilmoon kee Rakkoo irraa qabdaa abdii wardaa irraa. Rakkoo irraa qabdaa. 40. Warri umrii kiyya beeku nu jedhu kana si Sheemaan barsiisaa jira. babbayaantu ergeesse. Abdii kana sheemaan babbayaantu erge. Obboleessi sheemaan babbaan dhuftee Ani moo obboleessa isaati. Akkamitti hin heerumne umrii kanaan ati namni heerumtee ijoollee jaha qabdi siin jedha. Torbaa jaha qabdi jedhanii bar. Ani hin heerumne mucaa Dhugumaa keenya kanumatti hin taa'u jira maaliif ni beektaa? Dhiirtii ammaan tanaa beektaa ni kijibdi jedhi gaa. Aga dhiira dhugaa harkadhuu jedheetu mana akkana firraa taa'aa jiran. ዳኢማ በር አብዲ ምን ሆነ ነው? ቆይ አንተ አንድ ፍሬ ልጅ እኮ ናት። ስጋ ይዟት እኮ ነው። ስለወፈረች ነው እንዴ አንተ እድሜዋ የሄደ የመሰለው? Waggaa 40 jettee bar waggaa 40n daa'ima sheeka. ኧረ ዘንድሮ ነው 19 እየገባች ያለች። Siin hin jenne abdii sittur kenneefi bar. አንተ የኔ እድሜ ታውቃለህ እንዴ? ምን Waggaa 40 guutuuf bar ji'a tokko naafa እናቴ jette. ስትወልደኝ አጠገቧ Sittu ነበር። kenneef gaa ati jennaaniin baatii tokko naafaa siin jette. Yaa gimmitiin kiyya dhuguma kaa. Ati duba na fuudhuuf na laallatte moo maa na qoqqoratta? Yaa akka yaada sila akka yaadatti. Silaa baay'ee natti toltaa garuu hin qaba. ወርዳ Bakka gaa qabaannaan gaa duba maa na qoqqoratta ree? Jaarsa Osuman biraa akkasitti sitti fuudhuuf osuman akkasitti jaarsa biraa sii kennuuf amma egaa. kii karaalishi. ኧረ እባክሽ በእውነት tun argattee iyyuu silaa wardaa dhugaa rabbi ati taaddalash. ታደርግ አይደለም አንተ እሷ ያ በማግኘትህ ማለት ነው ሎተሪ Ay, nama jaarsa namaa hin fadhu bakka achuma narraa hafte jechuudha. Osoo jaartii qabaachuu baatte Shari'aan silaa.